Hawaasa Oromoo Ameerikaa kutaa bulchiinsa Ohaayoo fi naannawa ishee jiraattan maraaf. Hawaasni Oromoo Ohaayoo sadaasa 18 bara 2023 waaree booda sa'aatii 2 irraa jalqabuun sagantaa tumsa OMN qopheessanii sineegaa jiru. OMN miidiyaa ummataatii waliin taanee miidiyaa keenya haa tumsinuu jedhu koreen qindeessituu sagantichaa. Keessummoonni sagantaa kana irratti argaman daayirektara olaanaa OMN Dajanee Guutamaa, Dr. Bayaan Asoobaa, durataa Hawaasa Oromoo Kentakii Obbo Aman Edaa, Obbo Fiqruu Lamuu fi Aadde Aminaa Mahammadi. Hawaasni Oromoo magaalota Ohaayoo, Kentakii fi Michigan jiraattan martuu tumsa miidiyaa ummataa OMN irratti hirmaachuun aantummaa keessan akka agarsiiftan yoo jennu kabajaa fi jaalala guddaa waliin jedhu koreen qindeessituu sagantaa tumsa OMN. Teessoon 165 Fairway Boulevard Columbus odeeffannoo dabalataatiif lakkoofsa bilbilaa kanaan koree qindeessituu sagantichaa qunnamuu dandeessu. OMN utubuun Oromummaa utubuudha. Koree qindeessituu sagantichaa Ohaayoo Ameerikaa. Sadhaamsuudhaaf inni gamaa jirti. Of qopheessi yeroo kan akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorkii kun qophii Oromiyaa tibbanaa torbanitti guyyaa tokko guyyaa roobii isiniif dhiyaatudha. Qophii keenya irraatiin odeeffannoowwan wayitaa'oo torban kanarratti xiyyeeffannee gurraan itti hin geenya. Qophii kana qopheessuun kan isin biraan ga'u ani Wabii Xilaahuun hanga dhumaatti nu faana ta'an affeerraa keenya kabajaaf jaalalaati. Uummanni Oromoo daangaawwan naannoo Amaaraa irra jiru humnoota qindaa'oo finxaaliyyii faannoon haleelamuu erga jalqabee waggoottan 2-3 lakkaa'amaniiru. Hedduun lubbuu isaanii dhabanii, hedduun immoo qe'ee isaanii irraa buqqa'uun qabeenya isaanii dhabaniiru. Uummanni kaleessoo ofiirra darbee uummata biraa gargaaraa ture har'a homaa of harkaa dhabuun harka namaa eeggata. Jimaata darbee sadaasa 11 bara 2023 Gojjam Lixaanaa Buree Gandoota Soontummaa fi Caaboo uummata jiraatan irratti haleellaa bananiin namoonni hedduu ajjeefamaniiru. Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorkii jiraattota irraa odeeffannoo argateen lakkoofsi namoota ajjeefamanii 23 ga'uu mirkaneeffateera. Humnoonni kun jimaata darbee guyyaa naannoo sa'a 6 osoo uummanni midhaan alaa sassaabbataa jiruu dhufanii maallaqa akka kaffalaniif gaafatanii jedhu jiraattonni. Sanaa booda yaada isaan dhiyeessanitti uummanni yeroo waliif galuu didu dhukaasa irratti bananii jedhu. Jaatee galee amma kaleessa irra oolee bulee har'a amma sa'aatii 8 waqtaatti rukutamaa walii uummanni as keessa jiru. Kun asiin namni qeessa irraa bu'ee haati abbaan walirraa buqqee fuulaa fuulatee amma irratti amma sa'a yeroo amma jiru kanatti namni uummanni gargaara ta'a. Inni kaan buqqee gara Wallaggaa deeme, inni kaan immoo rakkina guddaa keessa jira. Isaan immoo horiin farka jirutti saamamee horiin ganda sana keessa jiru hundumtu akkuma jirutti saamamee fudhatee kan jiru. Haleellaa irratti baname baqachuun uummanni qeessaa irraa buqqa'uun gara Oromiyaa Wallaggaa Anaamuruu fi Sulula Laga Mormoritti dhiyeessan. Maatiin gargar faffaca'uun kallattii adda addaatti baqatan. Uummanni 4,000 ol ta'u Anaamuruu Agamsaa Joojaaf migir qubatanii jiru. Humnoonni finxaaleyyii kun buufanni isaanii guddaan Oromiyaa keessaa aanaa kiiramuu magaalaa Haroo fi Baagin akka ta'e jiraattonni himu. Achirraa ka'uunis gara naannoo Amaaraa godina Gojjam Lixaa seenuun uummata aanaa Buree Gandoota Soontumaaf Caaboo kan haleeluu jiraattonni himan jiru. Qabeenyi uummataa kan lubbuu qabu, kan oofamee fi kaan konkolaataan fe'amee fudhatame gara Haroo, Bureef, Quccii akka geeffatan himaniiru. Ganda kisirreen amma akka jirutti manni ganda sana keessa jiru akka jirutti akaakuun TV uffanni waan garaagaraa saamee kun amma manni qullaadha. Suuqni naafnee magaazinoonni naafnee wanti jiru qabeenyi ganda sana keessa jiru akka jirutti kaleessaa kan qabe amma har'a sa'aatii galii kanatti saamamee tokko hin jiru. Amma kun televizyiinii gaarii qabu, uffata ni qabu, meeshaan manaa qabu, waan hundumaa saamanii fudhatanii waan tokko hin jiru. Hanga qofaatu hin ta'iin
namoonni haran jiru magaalaa kana keessa hundumaa sassaabanii fudhatanii waan tokko hin jiru. Buqqaatiif ajjechaan uummata kanarraa dhaabbachuu kan danda'u uummatichi ijaarame qindaa'ee qeessaa yoo eeggate qofa akka ta'e jiraattonnii fi aangawoonni mootummaa antummaa uummataa qaban himaa jiru. Humnoonni kun Oromiyaa irratti xiyyeeffachuun kallattii hundaan aleelaa kan jiran keessaa godinni Salaalee aanaan dharraas tokko. Aanaa dharraatti baatiiwwaniif walitti fufinsaan aleellaa raawwachaa jiru. Aleellaa raawwataniin manneen jireenya uummataa gubuun barbadeessaniiru. Namoota sajjeessaniiru. Qabeenya hedduus saamanii naannoo biraatti fudhataniiru. Daanga keenya ta'eeti haammachaa jira. Kutaan uummata haammachaa jiran. Gandaa iluu godha caffee bobbaan keenya immoo bakki haammamu kun qaaqittii jedhama. Qaaqittii jedhamu irratti lafa qaaqittii jedhamu irratti lafa keenya isaa qabeeti bisil kan jedhamu lagaagamanas jira. Daanguma keessa isa lachuu haama. Uummanni aanaa dharraa ijaaramee humnoota kan ofirraa ittisu irratti argama. Aanaa dharraa cabsinee qabachuu qabna jechuun yeroo hedduu yaalanis uummatichi tokkummaan ofirraa ittisuu danda'ee jira. Bulchitoonni aanichaa maqaa raayyaa ittisa biyyaa miliishota humnoota finxaaleeyyii faanoo kana deeggaran uummatatti bobbaasuunis uummata rukkuchiisaa jiran. Karaa daangaa finxaaleeyyiin faanoo rukkutaa karaa aanaan immoo humnoonni mootummaan bobbaasee qabata waraana bilisummaa Oromoo sakattaana jedhuun meeshaa gurguddaa fayyadamanii fageenya irratti manneen uummataa qabeenya adda addaa beeyladootaaf lubbuu namaa irratti badii gurguddaa dhaqqabsiisaa jiru. Aanaa dharraa gandaa akka iluu goodaa caffee fi gandoota biroo keessatti humnoonni finxaaleeyyii aleellaa walitti fufaa taasisaa jiraachuu jiraattonni irra deddeebiin OMN itti himaa turan. Kaleessa sadaasa 13 bara 2023 akkasuma uummata midhaan alaa sassaabbachuuf bahe irratti humnoonni kun dhukaasa banuu jiraataan gandichaa Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorki dubbisee himee ture. Sassaabuu dhufanii iyyuu baay'ee sassaabamne humni duuba dhufe fagoodha waan biyya fagooti waan kanaafu maaf manama torbaa saddeetiti kan haamame. Ishii san immoo har'a wanna hafte san kaafachuu kan kaleessa haamame san kaafachuudha bu'anii isa san immoo uummanni jari immoo itti nutti dhokaasa bananii karaa jala. Midhaan uummanni waliif birmatee haamee akka hin kaafanneef humnoonni kunneen dhukaasa banuun akka uummanni hin kaafannee gochaa jiru jedhame. Uummannis ijaaramee waan jiruuf ofirraa itti seeraa kan jedhan jiraattonni OMN dubbise. Uummanni birmannaa waliif jabeessee itti fufuun midhaan ala jiru waliif sassaabee rakkoo fuulduraarraa wal baraaruu akka qabu dhaamu. Aanaa dharraatti gandoonni akka baayyoo noonnoo, sanqallee, iluu goodaa caffee, karra mixii kooraa, gibbee handaaqqoo, abbaadhoo, sarar qullaa, saalaayish, ceekaa, meettaa, jirruu daadaa fi kanneen biroo walitti fufinsaan haleellaa humnoota finxaaleeyyii faanoo jala jiraachuu jiraattonni OMN itti himaa turan jiru. Odeeffannoowwan wayitaawoo torban kanaa keessaa kan biraan marii araaraa Abaawoo Waboo fi mootummaa Itoophiyaa gidduutti taasifamuuf jiru akka ta'e gurraa qabdu. Adeemsi marii kanaa kan marsaa durarraa adda ta'ee itti fufee jira. Jilli ajajaa olaanaa Abaawoo Waboo marroo dirbaa fi gammachuu abbooyyeetiin durfamu bosona Oromiyaatii gara Tanzaaniyaatti malanii jiraachuu isaanii sadaasa 13 bara 2023 ibsa gabaabaa kennaniin mirkaneessanii jiru. Ajanyi olaanaa Abaawoo Waboo ibsa dheengadda baaseen mariin sadarkaa olaanaa kan uummataaf yeroon beeksisuun malu kun kan tursiifame qondaalonni waraana olaanoo adda waraanaa Oromiyaa keessaa hanga bakka mariin itti taasifamu Tanzaaniyaa gahanitti ta'uu hime. Abaawoo Waboon akkuma kaleessaa marii nageenyaa mirga uummata Oromoo mirkaneessuu fi aarsaa wareegamtoota qabsoo sabichaa kabajuuf kutannoo qabaachuu ibseetii jira. Akkuma marichi xumurameen waan irra gahame Abaawoo Waboon akka ifa taasisus ibsa isaa kanaan beeksisee ture. Marii araaraa kana erga dhaga'ee uummanni miira gammachuun guutamee deebuu nagaaf qabu argisiisaa jira. Qaamonni lamaanis ta'e namoonni dhuunfaa waan marii araaraa kana tumsu malee waan faallessa hojjechuuf dubbachuun rakkoo fudhatu hawwii namoota hundaati jechuun ni danda'ama. Nagaa malee waan martii gatii akka hin qabne warreen argan hubataniiru. Hedduun maatii, obboleessa, obboleettii, abbaa fi haadha, hiriyyaa fira itti dhabee madaaf godaanni san qoorre baatee jira. Maanguddoo fi haadholiin meeqa sababa ijoolleen isaanii miseensa waraana bilisummaa Oromoo ta'an qofaaf mana isaanii keessatti iddoo rafaa jiranitti waraana mootummaan ajjeefamaniiru. Gochoonni suukkanneessoon dhageettiif hin tollee waraana da'oo godhachuun raawwatamaniiru. Nageenyi dhabamuun uummanni qulqulluun daban beeknee dhukkubaaf beelaan akka dhumu taasifameera. Humnoota adda addaa itti bobbaasuun qeen isaa dirree waraanaa akka taatu godhaniiru. Yeroo mariin araaraa adeemsifamaa jiru kanatti kanneen faallaa marii kanaa dhaabbataa jiran hedduudha. Qaamoleen mootummaa hedduun lola farra marii kanaa
kantae facasufi hamme sutti bobani jiru media motuma guddichi Ethiopia Broadcasting Service jedamu ibsa sadasa kuda sadi barakuma lama afdigdami sadi basen adannotin ibsa base jira kunim mo fedi marina genya dabufi fakke sa fakkata jechun ummani komi kasa ture ararri kun mari haka kabesa kata ufga en gama motuma anjiru olana ture garu fedi kaborgi sisa wanjiru mfakkatu jadu namoni oemene dubise bale agar fatti qabata warana bilisumma oromo walin nariro qabdu jechun dararan ulfata fidan jumla ummatarattira watamu cimetti fufera arsilitana dabba ganda haqo karra fi gandota biroke settis kochon walfakkaton aden sifamajiru warana bilisumma oromo walin hariro qabdu jedamun ummanni hidama je famajira sarbaminsi yaddaadda ta sifamajira warani warana bilisumma oromo walin oromiya bakko taddaadda ke setti bifo anta sifamutjira kunne mo marin nagajeda mo angama kamil kaufi mil kaudi sudan dauf gaye kabaje chunjira tonni iddo wanadada ni dubbatu marichi marina ga gafin ummata tindie bokato hawi kenya kabajam tota da watto ta kenya ode fanno wanara politi kabanne kannen turani torban waliti debina nagan troa oge si teknika tu jimo amber ture ani ko pese kanisini fdi smo wabitlahuni wan walin turtanif galato majenna Odefano Waitawa OMN YouTube rat hordofuf subscribe goda. Akkasumas fulla Facebooki Oromia Media Network kan verified ta'e like fi follow gochun OMN hordofu dandesu. Twitter ratis @Oromia Media dan OMN argatu. Odefano Waitawa fi kulkulu OMN rat hordofa OMN ijafi gurra ummata.